maqaan kiyyu Hussein Kuuloo jedhama. Yoo waaqee dee guyyaan irrichaa torbaan dhufu kana waan ta'eef irreeffachuuf qophii irrichaatiif arbatti argame. Irrichi kun aadaa Oromoon qabu keessaa is tokko. Aadaa keenya guddisaa, afaan keenya guddisaa, eenyummaa keenya kan Oromoo tokko tochee waan waliin qabuu fi ana akka nama tokkootti amantiin kiyya musliimallee waan ta'eef ammoo ana aadaati waan hin ganneef aadaan waan amantii narra waan tokkollee tuqis keessatti amantii tuttee waa wata keessatti hin arganiif aadaati haqdumaatti jalaa nafu hin kabajaa ulfeeffadhaa jedhee kanaaf irreeffachuuf ammatti dhufee galatooma. Galatoomii ayyaanni irrachaagaa ayyaana kabajamaa ayyaana akka nam tokkootti akka qabeenya uummata Oromootti ilaala. Ayyaanni irrachaa hungaa bikka Oromoonni itti waliin dhufanii barnoota walirraa arkatan bikka itti aadaa fi addunyaa irratti keessaafuu Oromoonni biyya alaa keessa jiraatan aadaa isaaniitii fi eenyummaa isaanii dhaloota dabartillee dabarsuudhaaf akkasumattillee hawaasa naannoo isaanii hawaasa wajjin jiraatan eenyummaa isaanii barsiisuudha. Kanaafuu ayyaanni kun ayyaana hedduu kabajamaa ayyaana barbaachisaadha jeetiin amana akka nam tokkootitti jechuudha. Maaliif jennaan aadaa ta'e hogguma hundaa'u kabajuu yoo ati kabajjee namni illee si wajji kabaja yoo ati aadaa ta'e jaalattee namni illee siif jaalata jechuudha. Hogguu ati waan kee jabeessite namni illee siif jabeessa. Kanaafuu akka qabeenya keenyaatti takkaayis akka waan keenyaatti ilaallee bikka sanitti argamneegaa sodaa takkaan maletti takkaayis dhiibbaa takkaan maletti ayyaana kana Oromoon guyyaa san kabajata. Kanaafuu heddumaan irraa gammadaa jechuudha akka nam tokkootitti. Irreechi kun darbee dabarsee abbootii keenyarraa yookaan abbaa kiyyarraa nuti darbee. Kanaaf waan abbaan kiyya godhummoo godhuun bultee waan ta'eef kanaaf irreeffachuuf hin dhufee namoonni jirtan Oromoota naannoo kana jirtan Meelboorni jiraattan barana qophii addaa jira akka dhuftanii nu wajjin irreeffattanii siniin jedha galatooma fayyaa ta'a. Akkam jirtu hawaasa keenya yookaan uummata keenya bal'aa Leensaa Dinqaa yookaan Leensaa Oromiyaan jedhama. Guyyaa ayyaana irreechaa kana walumaan kan kabajnuu fi ayyaanni kun seenaa guddaa qaba. Oromoo biratti bal'inaan kan beekamu uummata Oromoos yookaan lammii Oromoos bal'inaan kan hirmaachisu kan eenyummaa ofii calaqqisiisu akkasumas kan aadaa ofii calaqqisiisudha. Kan dhala Oromoo ta'e hundumaa keessatti of ilaalu jechuudha. Kanaafiyyuu waliin kabajuun kan barbaachise kanaafi. Kabiraan akkasuma ijoollota boodaan dhufanii Oromoon maal fakkaataa, aadaan Oromoo maal fakkaataa, eenyummaan Oromoo maal fakkaataa kan jedhu dhaloota boriitiif dabarsuudhaaf jechuudha. Yeroo hundaa Oromoon yeroo irreecha kabaju eenyummaa isaa kan calaqqisiisu yeroo qabatee deemutti ijoolleen kan badan hin ta'an jechuudha. Warreen isaan booda jiranii yookaan immoo warreen isaan dura jiranii warreen ayyaana kana kabajataa turan hordofanii isaanillee bakka miila isaanii bu'anii yookaan immoo bakka isaanii bu'anii bakka har'a jirru kana bu'anii warreen kabaju ta'u jechuudha. Yoo har'an argine bor waan hojjetan yookaan waan kabajan yookaan immoo waan ofii isaaniitti ittiin deeman hin qabanii jechuudha. Kanaaf isaaniif bu'uura buusuudha tokko. Kanuma jedheen yaadadha. Ani irreecha wanti kabajuuf takkaffaa irreechi waan Oromoon qabu keessaa tokko. Irreechi aadaa kiyya keessatti eenyummaa kiyya jira. Eenyummaan kiyya kun ammoo namummaa kiyya ibsaa, teessoo kiyya ibsaa. Nama waliin dhaladhe, waliin guddadhe, waliin jiraadhu akka sabaatitti, akka biyyaatitti, akka ollaatitti, akka obboleessaatti, akka obboleettiitti walitti ni hudhu. Maaliif eenyummaan kun irreechi afaantu achi keessa jira, aadaa achi keessa jira, nyaata kiyya achi keessa jira, uffata kiyya achi keessa jira, waan maratu achi keessa jira, anatu achi jira jechuudha. Kanaaf bakka eenyummaa kiyya ibsu kana yeroo waggaan gahu achi dhaqeet uummata na fakkaatu waliin ka waan an jaalatu waliin
ka bilisummaan dharra waliin achi wal geenneeti waan kana kabajina. Irreechin addunyaa keessatti waan nu mul'isu jireenya keenya maaliif addunyaa kana keessa lakkaa'amuun guddisee barbaachisa. Addunyaa kana keessatti jireenya keenyallee waan ittiin ibsinu keessaa tokko waan ta'eef hedduu barbaachisa. Kanaaf namni hedduun waggaan waan kanarraa qooda fudhataa deemaara. Waggaan guddataa gaafa deeme wanti kun deemeeti faayidaa guddaa kennuu hin danda'a akka sabaatitti jechuudha. Akkam waltanii hadha guyyaa aadaati akkam jirtanii maqaan kiyya Darartuu jedhama. Wanta aadaa tokko isinitti ibsuu barbaada. Wanta aadaa wanta isiniif ibsuu barbaadu nuti biyyaa baanullee aadaan keenya hin badu. Biyyaa baanee turullee seenaan keenya hin badu. Nuti Oromoodha, nama seenaa guddaa qabudha. Wanta aadaa kanarratti wanta isiniif ibsuu barbaadu aadaa keenya jabeessuu qabna. Biyyaa baanullee wanti nuti jabeessuu qabnu tokkoffaa uffata aadaa uffachuu, lammeessaa wanta Oromoon barbaachisu afaan keenya dubbachuu, sadaffaa wanta tokko wal gargaaruu. Biyyaa baanullee dinagdee guddaa argannee horullee warra biyya jiran warra biyya alagaarra jiran Oromoota maraa gargaaruu akka qabnu. Sadaffaa immoo seenaa guddaa qabna. Seenaa sanarratti wal jabeessinee tokko taane seenaa sana hojjechuu qabna. Seenaan sun maal jechuudha? Afaan warra ijoollee biyya kana keessa dhalatanillee afaan keenya barsiisuu qabna. Oromoon maalirraa akka dhufe beeksisuu qabna. Seenaa keenya gara fuulduraa kan dabarfatee jiru ijoollee keenya barsiisuu qabna. Aadaa keenya uffachuu qabna. Nuuffannee ijoolleen keenya illee nurratti baraa akka deeman gochuu qabna. Wanta tokko irratti immoo namoota biraallee namoota aadaa keenya beekne namoota Oromoon kun eessa jiran jedhanii kan hin beekne of barsiisuu qabna. Maaliin of barsiisuu qabna? Nuti Oromoodha, aadaa akkasii qabna, seenaa akkasii qabna. Nuti Oromoo jechuun immoo nama miliyoona 42 biyya kanaa keessatti jirra jennee namoota biraallee faranjoota biraallee barsiisuu qabna. Warra nun beekin beeksisuu qabna. Ijoollee keenya illee akkasitti barsiifne ijoolleen keenya illee iskuulatti deemanii nuti Oromoodha akkas jedhanii akka nama yoo ta'uu fi barsiisan gochuu qabna jedhee yaada. Aadaa guyyaa aadaati. Ani Bantiin jedha, Bantii Oliiqaan jedhama. Dhimma irreechaa kana irreecha waggaadhaan kan irreeffannu. Irreechi kun aadaa kooti. Aadaa abbootiiti. Aadaa Oromooti. Itti guddannee dagaagfachuullee qabna. Ani biyyaa ba'u aadaan na duukaan baane aadaan biyyatti hafee ni jira. Aadaa kan kommoo kanan qabadhee dhufe guddifachuuf qophiidha. Nan irreeffadhaa. Maatii kollee qopheeffadheera. Maatiin kollee qophaa'anii jirani. Anillee itti qophaa'een jira. Bakka hin jirutti lafa hin jirutti aadaa koo gabbifachuun waan an qabuuf irreessa baranaa nan irreeffadhaa itti qophaa'eera jechuudha. Galatooma. Annaa Basaa Waqjiraan jedhama. Warra koorraan waa'ee irreechaa kana dhagaye. Saba koorraan aadaa irreechaa kana bare. Ani biyyaa ba'us aadaa gatee hin baane. Biyyan deemutti lammii koo wajjin ayyaan irreechaa kabajuudhaaf qophiittan jira. Maatii koos qopheessaan jira. Irreechaan mala Oromoon tolfatee ittiin eenyummaa isaa eegu. Waaqa isaa waliin walitti araaramu. Waliin walitti nagaa buufatu waan ta'eef bara baraan irraa nafu nan kabaja. Guyyaa kana akka maleen hawwii guddaadhaan eegaa jira. Kottaa hin hafiina. Warri Melbourne ayyaana guddaa bareeda qophaa'ee jira. Iddoon amma jiru kanatti kan qophaa'u gaafa 4 onkoloolessa sa'aatii 11 walakkaatti wal argina. Galatooma.